Araarriif nageenyi gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii iddoo jirtan maratti isin haa dhaqqabu jecha ardhaa matsaaf qulqulluu keenya keessaa Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 30 irraa jecha jiru ilaalla. Jechi kun maal jedhaa? Aniif abbaan tokko jedhaa. Jecha kana namooti Sillaasee barsiisanu nama lamattu jira, qaama lamattu jira. Abbaa fi ilmi waan hundaan tokko, amala tokko qabu, gosa tokko, waaqummaan tokko, akka abbaan waaqaa ilmillee waaqaa, akka abbaan waa hunda danda'u ilmilleen waa hunda danda'a jedhanii hiikatti kennan. Jechi aniif abbaan tokko jedhu qaama lama osoo hin ta'in qaama tokko ibsa. Waaqa lama osoo hin ta'in waaqa tokko ibsa. Akka hiika warri Sillaasee barsiisu itti kennetti yoo qaama lama waa'ee qaama lamaa waa'ee waaqa lamaa yoo ka dubbatu ta'e waaqi sun yoo waliin caalle ta'e yoo wal qixxee ta'e Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 28 irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yookiin ilmi abbaa ana caala jedhee jira. Jecha kana akkamitti walitti araarsani? Abbaan ana caalaa jedhee jira. Akkasumas Wangeela Maatiyos boqonnaa 27 lakkoofsa 46 irratti fannoo irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waaqa kiyya maaf na dhiistee jedhee jira. Eeshi waaqi waaqa kadhata. Yesuus Kiristoos abbaa irraa adda ba'ee waaqa waa hunda danda'u yoo ta'e akkamitti gargaarsa kabiraarraa kadhata? Akkamitti waaqa ta'ee waaqa kiyya jedhee kadhata? Waaqi waaqa kadhata. Wanni waaqa jechisiisaa ulaagaan waaqummaa maanii? Waaqa jechuun ka deeggarsi hin barbaachisneef, waaqa jechuun ka waa hunda danda'u, waaqa jechuun ka waa hunda qabu, mataa fiitiin waa hunda dalaguu godhuu raawwachuu kan danda'u jechuu. Eeshi Yesuus Kiristoos eegaa abbaarraa adda ta'ee waaqa ta'uu danda'u ta'ee sanuu waaqa waa hunda ta'uu danda'u ta'ee akkamitti kadhataa ta'e? Akkamitti waaqa ta'ee waaqa kiyya jedhee kadhata? Waaqi waaqa kadhata. Warri barumsa Sillaasee barsiisan gaaffii kanaaf deebii hin qabanuu jechuu. Akkasumas Wangeela Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 39 irratti gara duraa qaxxaamuree fuulaan lafarratti gad jigee abbaa kiyyaa yoo danda'ame xuwwaan kun narra darbuu jedhee kadhate jechuu. As gubbaan maan jedhe seetanii kadhatee ka'ee haa ta'u malee akka ati jaalattu haa ta'etu malee akka hin jaaladhu hin ta'ini jedhe. Asirralleetti fedha tokkocha dhagarraa jechuu. Fedha tokkocha dhagarra. Fedha waaqa tokko dhagarraa jechuu. Kanaaf waaqi waaqan kadhatu. Waaqi waan hunda danda'u waaqa biraan kadhatu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa 1 irratti ila fi ol kaasee abbaa kiyyaa jedhee waa'ee mataa fiitii fi waa'ee bartootaallee yennaa inni kadhatu asirratti dhaggina jechuudha. Kanaaf walumaa galatti barumsi abbaa fi ilma qaama garaagaraa godhu addaan qoodu barumsa keellaa kana qaxxaamuruu hin dandeenye jechuudha. Barumsi warra waaqa qaamaan gargarii qoqoodu, waaqummaan gargarii qoqoodu keellaa gaaffilee amma kaannee kana qaxxaamuruu hin danda'u jechuudha. Nuti akka waldaa ergamootaatitti akka warra amantaa Hawaariyaatii duraa hordofuutitti hubannaan keenna bifa matsaafa qulqulluu waliin dhoossineen bifa matsaafa qulqulluu jecha waaqaa ka kakuu moofaa keessa barraa'e, ka kakuu Hawaariyaa keessa barraa'e, ka Isaayyaas keessa barraa'e, ka Maatiyos keessa barraa'een bifa walii galuun bifa waliin faallessineen beete kiristaaniin tun hubattee barsiitti jechuudha. Yesuus Kiristoos yookiin ilmi abbaarraa yoo adda baasani waaqa ta'e hin danda'u, abbaa ta'e hin danda'u, uuma kamiyyuu ta'e hin danda'u jechuudha. Maaf jennaan Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 57 irratti akkana jedhe Yesuus Kiristoos.
abbaan jiraataan akana erge. Anillee abbaarraa hakaate. Abbaarraa hakaate yookiin abbaarraa kan ka'e jiraataa akka ta'e akkuma san namni nyaatu jiraataa ta'e anarraan kan ka'e jiraataa ta'edha. Yesus Kiristoos wanni isaa duudiin eenyu bu'uureffatti ka eenyurraa ka'e jiraataa ta'e ka eenyurraa ka'e abbaa ta'e ka eenyurraa ka'e waaqa ta'e abbaa isa keessa jirurraan kan ka'e jechuudha. Waaqa isa keessa jirurraan kan ka'e. Wangeelaanis boqonnaa 14:10 irratti abbaan akana keessa jiru. Abbaa isa keessa jirurraan kan ka'e Yesus abbaa ta'uu danda'e. Ilmi yookiin abbaa ta'uu danda'e. Abbaa isa keessa jirurraan kan ka'e ilmi waaqa ta'uu danda'e. Abbaa isa keessa jirurraan kan ka'e ilmi jiraataa ta'uu danda'e jechuudha. Yoo keessaa baanne abbaa waaqa, yoo ilma keessaa baanne ilmi nama qofaa ta'a jechuudha. Nafa qofaa ta'a jechuudha. Wanni ilmaa hundi waaqummaa isaa abboomisaa waan bu'uureffatu qaba. Maan bu'uureffata? Abbaa isa keessa jiru bu'uureffata jechuudha. Kanaaf nuti abbaaf ilmi tokko yoo jennu tokkummaa qaamaa jennee wanni amannuuf wanni bifa kanaan barsiifnuuf isa kanaa jechuudha. Kanaaf barumsa Sillaasee ka matsaaf qulqulluu waliin dhawu, ka matsaaf qulqulluu wal faallessiisu hordofuu osoo hin ta'in kan nama baasu barumsa matsaaf qulqulluu jecha waaqaa ka iddoo adda addaatti barraa'e hafuura tokkoon ka barraa'e ka walii dhoonne ka walii galuu karaa inni walii galuun wal simachiittee walda abarsiitu tana caqasiise isin baasa waan ta'eef garanatti deebi'aa itti yaadaa Waaqayyo sammuu isinii banuu eebbifamaa nagaa ta'a.